Gad deema sheekh ammahi gaafiin tun gartee gaafii gartee namni muslimaa hedduun gartee faayidaa irraa argatu jee yaada. Intala takkaatu bilbilee nu gaafate sheekh akkasiin jettu ani gartee intala muslimaati intala rabbi sodaattu niin salaata niin soomana jetti. Laakiin immoo akkuma tasaattiin gurbaa kaafiraa tokko wajji wal baree jetti. Inni biyya jira ani immoo biyya gartee kunoo Dubaay tanaan jira. Wal haasoynaa waa hedduu natti haasawaa ganama goon za'a lama dubbise galgalallee za'a lamaan dubbisa sammuu tiyya akka malee na jeeqee jira hogguu isumaan yaada gizee waa dalaguuf hattaa salaata gizeen salaatullee salaata keessattiin isaa yaada jetti. Duuba inni kana isa kana nikaa godhachuun hin dandayaahi inni kun gartee nama kiristaana akkam mee shari'aan teenya kuma laaltii gartee dubartiin islaamaa takka nama gartee kaafira ka rabbiin sadi jedhu takka rabbiin afur jedhu kana wajji gartee jiraachuu innillee akka naan jedhu gartee atiis amantii teetirra teessa anis amantii tiyyarra taa'a jiru gaarii hojii jiraanna siin kabaja kanaan sii godha saniin sii godha siin jaaladha hedduudha gartee mataa na dhukkubsee jira mee amriin tun akkamiin laalti shari'aan teenya itti sheekha. ومن العجائب wanni tun muciyyoo tana qofarraa miti miti ka deemu jiru dubartii teenya hedduu Naam. Ta dhiira kaafiraa jaalattee biyya alaatii sitti galu jirtu. Walaa biyya Arabaa haa ta'u, walaa biyya Westernii tana haa ta'u, walaa Afrikaa haa ta'u, dubartiin muslimaa takka gurbaa kaafiraa ka gartee atis amantii teetiin jiraatta. Siifin islaamawaallee waan takka. Galee? Naam. Atilleen amantii teetiin jiraatta, anilleen akka amantii xiyyaatti jiraadhaa. Jiruu bareedduu hojii jiraannaa. Jiruun bareedduun isaa hojii jiraatan tamtu jira. Rajul kaafir ya'budu sanam nama gartee kaafiraa sanama gabbaru. Ka rabbiin sadii jiru. Ka yoo fedhe rabbiin ni hin jiru jiru. Ka yoo fedhe footoo tanaan rabbi jiru. Ka isiin rabbiin guddaan gartee arshii olitti ol ta'ee jettu. Khaaliqa samii fi dachii uumetti amantu ta salaattu ta soomantu. Inni amantii isaarra taa'ee isiin amantii isiirra taa'u duraan dursee awwalan shari'aan islaamaa dubartiin muslimaa dhiira kaafiraa heerumuu haraam aleeha. Qax'an rabbi ni dhorkeewu haraam. Shari'aan dhorkitee jirti. Eenyuun nikaa godhaa maaltu godhaa fi akkamitti ta'a nikaan nikaan hin jiru jechuudha. Wahiya zaaniyaa yoo ka gartee isiin ammatti yoo waan kana hin dhiifne nin jaaladhaa gizeen salaatu sammuu tiyya keessa deemaa maarre maarreedhaa jechuun kun isii sammuu isiitti hime. Ukti teenya dhiirtii muslimaa ta akka deetiin rabbii tokkichatti amantu hedduu. Wanni jaalala ja'an tun jaalalti bikka hedduu adda baati. Jaalala yoo gartee ati jaalalti gartee ta rabbii ta duutuuf jaalala rabbii fi rasuulaati ta lubbuu ta'eef kennituuf. Akkasi dhuga. Jaalalti jaarsaa jaalalti dhalaan dhiira jaalattu dhiirti dhiira dubartiilleen dhiira jaalattu. Siifin du'a hani tiyya ayyoon si dhaba yoon si dhabe bar ni hin jiraadhu kijiba ni jiraata. Maa kijiba? Siifin du'aa nam tokkoof hin duune. Idan ani gurbaa kana niin jaaladhaa. Salaata keessa sammuu tiyya keessa deemaa maarree ta'a akkana duraanumaa dubbifta nama kaafiraa. Idan gurbaan kaafiraa kun waan takka siin godhu hayaata keefitti hin balleessin. Karaan itti nikaa godhattulleen hin jiru zinaadha. Osoo ni kajaanii si hidhaniillee zinaa. Shari'aa islaamaan namni si hidhu hin jiru abbaan kee si hidhuu hin danda'u. Qaadiin si hidhuu hin danda'u akkasi beek. Tuni ergaa gartee dubartii cufaafi. Nam tokko gartee isin hidhuu hin danda'u. Gurbaa kaafiraa taati muslimaa qax'aan rabbiin diimaarra kaayee jira qalama diimaa. Laa yajuus intalti muslimaa gurbaa kaafiraa heerumuu hin dandeessu laa tastati. Eega heerumuu hin dandeenyee rabbiin dhoorkee abbaan kee nikaa sii godhuu hin danda'u. Qaadiin nikaa sii godhuu hin danda'u. Aalimni fedhe ni kaasii godhuu hin danda'u. Obboleessi kee ni kaasii godhuu hin danda'u. Idan ati jiruu ta'e guutuu zinaadhaan gurbaa kanaa hojii jiraattaa jechuu ka heerumtu taate. Akka isin jettu yoo ni heerumeette. Idan waan jennuun nuti dafiitii waan kanarraa deebi. Nama meeqaa gartee dubartii jaalatuu gartee dhabee irraa gartee nagayate. Takkittii fi fiigee gartee babbaaragee rifatee. Atilleen irraa if qabii telefoona isaa block godhi. Uktii teenya waan nuti siin jennu. Telefoona isaa guutuu block godhi dafii. Block godhiitii taa'i nagayaan zikrii ta'e guddisi. Salawaata rasuula irratti heddummeessi. Min alghammi walhammi yaadaa fi cinqii fi cufarraa nagaya baata. Taableenni kee kana. Taableenni kee kana. Ganama salawaata rasuula rabboosee galgala salawaata rasuula rabboosee gurbaa block godhi. Salawaata heddummeessi. Subhaanallah wa bihamdi subhaanallah al-aziim guddisi. Ganamaa galgala. Kuni taableeta keeti liqimsii akkasii waqtii teenya jazaakillah. جزاك هذا الله هو. خير الجزاء، بارك الله فيك شيخ. وانتم قرتينا ما هدور كقبدي akka gartee gorsa irraa fudhatan insha Allah ni abdina abdii qabna insha Allah.